Aloo, salaamu alaikum. Nagaa mi fayyaadha, akkam jirta? Nagaa, alhamdulillah. Nagaa ee biyyi hundi. Nagaa ee, garuu xiqqoo rakkadhee. Aa, akkasumarallee miti, maallaqa waa xiqqoo barbaadee ture. Ee, na hanqatteetti, harmeetu dhukkubee. Ee, xiqqoo barbaadeetiin hanga 40,000 takka na hanqatte. Galatoma, isin rakkisne ree. Baay'ee dhiifama, garuu rakkadheetiin. Ayi, baay'ee baay'ee galatoma, isin eeggadha, ayi. Eshi eshi. Yes. Awoo. Maali? Awoo, natti dhiisi. Natti jedhe. himi ka, awoo. Natti dhiisi Awoo, natti jedhe. himi. Awoo, gammachuu guddaa qabaadha, natti dhiisi. Ka waggaa cufee jira qaba. Dhugaa Cufatee jira ka Dhugaa waggaa. jetta. Dhiisii, wanni hundaan irratti. Maal natti himi ka hunda information. Sitti maa muddeeni? Dhageessi awoo. Sitti maa. Dhageessi dha muddeeni. Sitti geessa. Eshi deemu. Tokkoffaa laal. Eshi. Makiina anatu bita. Lammaffaa, sa'aatii waggaa natu cufa. Qabaa jetta. Maxichoo jettaa, maxxaaqashaa jettaa, wandoo jettaa, dhiisi. Dhiisi, dhiisi. Yeroo isa isa Akkam godhe beektaa isa fide. Isa sammuu kiyyaan fayyadamee baran. Ati sammuu qabda. Sammuu kiyyaan fayyadamee wayna beektaa? Hay Allah. Waliin barannee Amma bara. dhiisi. Waliin barannee bara. Laali ka. Eshi, mee natti meeshi. Laali mee sammuun kee mee hagam hojjeta. Ameerikaa hin bilbile. Eh, maal jedheen beektaa? Abbaan kiyya xiqqoo na jalaa paralyze ta'eetiniin maallaqa xiqqoo barbaadaa jedhee, rakkoon qabuu baqqaa naan jedhe. Maallaqni seenee jira baankii doolaaraa, ni dhiisi aboo baqqaa nutti wow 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 wow. Alarraa fudhatte. Ee, alarraa argisiisee. Abbaa kee paralyze gootee. Ee, akkas ta'e, akka itti fayyadame agartee, isaan qofa agartee, dhiisi. Lammaffaa maal godhe beektaa? Harmee tootis na dhaala dhukkubee Jarmaniin bilbile. Isaan illee wayii xiqquma namatti jedhan seeta. Yoosuu erganii maallaqa, dhiisii aboo kiyyaa uff. Ka sadaffaa maal godhe beektaa? Obboleecha kun maraate jedheeti. Inni argisiise, isaan illee Kanaadaa bilbilee birrii inni bilbile, birriin sun seenaa jira, bakka seenaa jira. Warra kee fixxee. Ka afuraffaa immoo obboleettii koo isheen gudiidhaan jedhee yoo natti bilbileetti himu. Astaghfirullah. Ana amma erginaa, amma erginaa Bakka jedhee. callisii callisi. Eh? Ah, warra kee fixxeetiin fiddee dhuftee jechuudha qarshii. Maal? Warra kee hospitaala. Maallaqa, ati maallaqa doolaara Si beektaa? nyaatama amma kun. Inni liqimsaa. Urjii Tube. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota fi daawwattoota Urjii Tube, akkuma jirtanitti nageenyi fi rahmanni Rabbii isin irratti haa bu'u. Isin bashannansiisaa wal haa yaadachiifnu jenna ka. Isinoo subscribe gochuun, like, share gochuun nu hordofaa. Har'a maal isiniif finnee dhufnee? Kadhattuu ammayyaa. Kadhattuu ammayyaa jechuun argitanii jirtu. Haadha keessan dhukkubsattuu gootanii. Abbaa keessan paralyze gootanii. Obboleessa keessan maraataa gootanii, obboleettii keessan gudeedamte jettanii qarshii argattanii. Akkama gootanii ittiin qamaatan. Ittiin uffattan, ittiin nyaattan. Sammuu qabdanii, sammuun keessan ni dalagaayee warri akkana dalagdan. Maal jedhama ree ka bira, Rabbi isiniif qalbii haa kennu jennaa. Warroonni akkana dalagdan, dhaabaa, dhaabaa, isiniif hin fayyadu. Qarshiin akkanaan dhufu isiniif hin fayyadu. Dhaabaa isiniin jedha. Ammuma namoonni wanta akkanaa dalaguuf yaaddan yoo yookaan immoo kan dalagaa jirtan, ammuma yeroo kana irratti osoo yeroo hin kennin dhaabaatii Rabbitti toobadhaa. Rabbitti deebi'aa. Rabbiin gafuurur rahiim waan ta'eef isiniif araarama. Rabbi nama toobaa godhu ni jaalata, badii asiin dura dalagellee ni araaramaaf. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Yaa akina dhagahi, dalagaa akkanaa dhiisiti, sammuu kee keessaa dalagaa akkanaa baasiti. Haa, ati dargaggeessa fuula keetiin dalagi, hojjedhu, biyyi kee, warri kee, sabni kee sirraa waa baay'ee beeka. Kana waan ta'eef. Gaafatamummaa guddaatu sirra jira. Ciisteetiin bilbilaan wanta akkanaa kana fuuraa namaa aga nyaattu, osoo fuuraa keetiin dalagdee, hojjettee, jijjiiramtee, namaaf gargaartee. Siif wayyaa. Si galee? Naan galle. Hin galle? Naan galle. Qoricha kee fudhattee? Hin fudhanne. Ashi, deem fudhadhu. Deem fudhadhu. Rasuul sallallahu alaihi wasallam harka gadiirra harka gubbaatu caalaa. Anaan ka jedhe, habiibunaatu jedhe. Harka kadhattuurra harka kennitu caalaa. Kana waan ta'eef isin hundi keessaniyyuu harka keessan gadiin osoo hin ta'in gubbaaf godhuuf yaala. Hojjedhaa, dalagaatii nama gargaara. Malee gargaarsa hin eeggatina. Kanaafuu harki keessan. Jalaa haga ta'u osoo gubbaadhaan ta'e, haga fudhatu osoo kennitanii wayyaa. Osoo aga hansii kenni, osoo ati naa kennite wayya. Ati naa kenni. Haa, ansii kenna. Viidiyoon keenya kana fakkaata. Viidiyoon har'a hojjenne bashannantanii, ittiin bohaartanii, irraa barattanii, waan hedduu akka irraa hubatte abdii godhannaa. Urjii Tube chaanaalii haarawaa banamee. Chaanaaliin kun akka guddatuuf Gargaarsa keessan nu ni wajjin. barbaanna. Viidiyoo jaalattan like, share, Subscribe. Subscribe godhaa. Yoo hin jaalatin maal? Dislike. Wanti edaanus wanti hir'inus yoo jiraate koomentii irratti nu beeksisaa. Waliin of duratti ni fufna. Afaan keenyaan ni guddanna. Afaan keenyaas nu guddifna. Urjii Tube. Tube.